shakkalannaa kootu naan jedhe. Addaa inni qara waliin dubbatee fite namichi jaartii lama qabaa inni mana kaan bulaa har'a manni kun qullaa hin beeka. Wannummaan inni naan deemuufu anomaan argadhu beeke. An barri irra taa'ee taraatii osoo eeggadhu namicha dhalaa dhufu haa eeguuf. Addaa dunni akka saree duruma baratte. Amma lafti xiqqimtiidhaan beektaa. Kootaa tokko maradheetuma barrii jala taa'aa inni osseene intaloon daa'ima qabdi beektaa daa'ima baatii shammoojaa. Mucaan jarjaraan asii ol taree surreellee maalillee waa hundaa baafatee lafuma kaa'eetuma intalo ol bahe. Achi eega wal dalagatanii achumaa wal jala rafanii beektaa. Addaa jidduma kana daa'ima intaloo fincaan qabe. Biyya keenyatti affaazaan maaliin hin jiruu miree akkanuma siree richi qabanii fincooysanii. Surree fi jaakkeettii fi shurraabii mucaa irratti fincaan albaatii boora kana irra albaasiftee bahu. Eebona badi abbuu. Ani eegamee gadi haa bahu osoo akkana jennu salaanni ganama subii ga'ee azaanni azaaname. Achi barri itti tuttume amma yoo inni ka'ee gadi bu'ee uffata fuudhu uffanni isaa guutuun albaatii. Herreegaa godhe herreegaa kafalee. Mucaan gachii fi galagatti weebitti taree ani agarni dhiqatullee walumaan lagatti taree dhaabadhee laala lafti xiqqimtiidha qorri kanaa mucaa ilkaan waltuuma mucaa uffata miiccatee qaama dhiqate. Ani akkasitti kajeellataa bulee osoo maan argatin gale. Ana akaakayyuu waliin deeme beektaa ganda wayii akaakayyuu wajjin dhaqe keessumummaa maanguddichi fuudhee naan deeme. Galgala yoo ijoolleen reekuno way keessummaa beeyti ijoollee waliin taphatti ijoollee waliin tattaphanne. Membarii ta'a faamilii bilaashatti kolfaa jirtanii oduuwwan membarunu beetun baarikut tola kolfitanii. Haase sorry jidduun qabdee sadaqaa ni jette sorry. Alaala sirrii jirta. General, salam alaikum. Akam jirtan asli mubarak naga qabdanin. Naga. General bar mucaan sundu eka kale sa wali wari guru sun. Me wallahi yer. Wallahi eda ajesan. La ilaha. Efat asani. Libya te enga dawli iya bulle ana hadafate generala. Eshi. Libya ta ajesan. Adda na irgani refaisati wana miskina wallahi. Tara Libya bar lu bulle update rin berde.